Wattaqwaa, ma'naa sodaa Rabbii yookaa Waaqaa. Ma'naan iimaanatii fi ma'naan birriidhaa yookaa tolaa ma'naa taqwa'aati, ma'naan isaanii tokko, maalif qur'aanni hoggaa nama Rabbi sodaatu fi nama iimaana qabu ammallee nama tole nuu tilmaamu waanuma takkaan isaan wassafa yookaa dubbata. Tanaaf jecha Rabbiin suuraa baqara'aa keessatti akki je'ee warra Rabbi sodaatu wassafe, alladhiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna assalaah, warri Rabbi sodaatu warra waan Rabbi itti odeesse kan ijaan hin argin dhugo'oomsu, warra salaata guutee salaatu jamaa'aadhan, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, warra waan nuti isaanii kennine nama biraatii kennu, والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك، warra qur'aana sirratti buufame dhugo'oomsu yaa ergamaa kiyya Muhammad, ammallee warra waan kitaabbanirraa, waan kitaabarraa si dura buufame dhugo'oomsu, wabilaakhirati hum yuuqinuun, isaan warra aakhira'atti amanu yookaa dhugo'oomsu, warra qiyaamanni dhuftii hubate, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflixuun, isaan warra qajeelloo Rabbii isaanirra jiru, isaani warri milkaaye, nama biraatii miti. Ammas warri Rabbi sodaatu, alladhiina yunfiquuna fi ssarraa'i waddarraa, isaan warra bal'oodha fi rakkoo keessatti waan qaban baasanii nama haajame gargaaran, walkaadhimiina alghayza walcaafiina ani innaas, warra yoo aare if qabu, warra balleessaa namaaf araaramu, wallaahu yuhibbul muhsiniin, Rabbiin warra tola namaaf oolu jaalata, walladhiina idhaa fa'aluu faaxishatan, warra hoggaa dilii yookaa cubbuu fokkattuu dalage, aw zalamuu anfusahum, takkaa dilii dalaganii if miidhan, dhakaru llaaha wastaghfaruu lidhunuubihim, Rabbi yaadatanii dilii isaanif araaramuu irra barbaadan. Waman yaghfiru dhunuuba illa allaah, eenyu mee namni dilii yookaa balleessaa namaaf dhiisu yoo Rabbi taate malee takkaa Rabbii achitti? Walam yusirruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kan warri dhiifama Rabbirra barbaade sun dilii yookaa cubbuu dalagan san itti hin fufin, isaanii wanni sun diliidhaa beekhu yookaa yaadu, ulaa'ika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim, jara san jazaan isaanii Rabbiin dilii isaanii isaanif araaramuu, wajannaatun tajrii min taxtiha al-anhaar, ammallee. Jannata laggeen jala yaa'u, khaalidiina fiihaa, kan jannata san keessa zalaalamii taa'an. Wa ni'ma ajrul caamiliin, jazaan yookaa galanni nama waan gaarii dalaguu waa tolee. Suuraa Aali Cimraan aayata 134 irraa hanga aayata 136tti laali yoo feete. Aayata dabarte keessatti wanni garru akka sodaan Rabbii ayliidhan haqa Rabbii dalaguu taate, akka haala jiru'uu beekanii diinaggee Rabbiin namaa kenne waan Rabbiin jaalatutti baasuu taate. Sodaan Rabbii wanni barbaaddu hoggaa jaalatanii fi hoggaa dallanan lubbuu ifii waan isiin feeturraa deebisuu takkaayuu qabuu dandayu, ammallee tola haalatii fi obsaa fi nama isatti balleessef dhiifama godhuu dandayuu. Hoggaa Rabbitti balleesse sheenayee gara Rabbii ceyee dhiifama khadhatuu qabaatuu. Fedhii jeynummaa qabaatuu. Walumaa galatti nama Rabbii tayuu. Haalli birrii, tola, je'amuu fi haalli iimaana je'amu, ammallee haalli sodaa Rabbii, taqwaa, je'amu bakkuma takkatti yookaa haaluma tokkotti deebi'an. Sun islaama. Haalli hundinuu haala guutumma'aa nama dhuga'aan islaamaa keessatti jaaru'utti.